Hai watu kamu faya keessanii nagaa galata waaqayyoo isiniin jira fayyaa koodha baga nagaa taatan isinillee xalayaa jalaasni dubbisa guyyaa irraa kan ammoo irraa hubattu waa hedduu irraa hubattu jechuudha erga irraa hubatteen booda ositol immoo laayik sheerii gochuun dagatiin isin jedha kofummaa koo jetti maaltu kofummaa caalee gaafa waa'ee kee yaadu duraaniyyuu gowwaan ta'e gaafa siif dhukkubsa aduu si jaalachuu maal buusaa jaalala fooniin qabdu bakka namni dhugaa si jaalatu yoomiyyuu si biratti akka kanaafuu ani sirraa citeeraa jaalala keessan golubee otuu baay'ee si jaaladhu jaalala haqaa sirraa dhabee gaafa si jaaladhaa jedhu ati galtee kolfanatti duutaa utuma ani hin xumuriin onni namaa buutaa ana maaltu na dhukkubsee maal kan boqonnaa dhabu utuma ijji koo laalu kan abidda harkaan qabu lama maqaa kee hin dha'u maqaa jaalalaas sitti hin kaasu akka kan duraa maraadhes imimmaan jaalalaa lolaasu kan kee kanumaadha dhumee jaalala kee nan dhaabee konkolaataa keessaa bu'ee konkolaataa koofuma yaabbadhee barana jiraadhu hundumaa takka kan koo dhabu ittuman deema barbaadii ani dhimma kee hin qabu gaafa jaalala kee lallabu maaliif gowwaana seetaa maal nama hunduma jaalatte konkolaataa maalti feeta jaalala dhugaa hin beektu afaanin dubdee machooftaa goola onnee keetii keessatti dhala meeqa naqxee ooftaa kanaan booda jaalala dhaabee kan jiraadhu qofaa sammuu nagaan deemee jireenya koo hordofaa yoo isinitti tole laayik sheerii gochuun dagatiin galatooma isiniin jedha warroonni maatiinaaf taatan hedduu galatooma kan maatiinaan ta'anis immoo asumaan maatiinaaf ta'a isiniin jechuu barbaada kabajaaf jaalala isin gaafadha warroonni maatii hin taanirree maatiinuuf taa'ii isiniin jechuu barbaada hundi keessanuu naaf jiraadha naaf daraaraa isiniin jedha isiniin jaaladha lubbuu koorraa isiniin jedha haadhoowwan koo love you so much